Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi daawwattoota kanaaf ta'u jara jirtuu isiniin jecha har'a piraankii addaa qabadhee isinii dhufe. Piraankiin sunis maal yoo jettan, piraankii wayii obboleessi kiyya irratti dalaguuf hin deema. Piraankiin sunis maal yoo jettani, piraankii maaliif dalaga irraa baate, manaa maal goota, iddoo kana inni boqonnaa qaba. Hayyama kennanii fi haga torbee 2 mana galee jira. Inni immoo boqonnaa qabaachuu isaa natti hin himne. Ani ijoollee natti himtee jirti. Hiriyoonni isaa natti himte yeroo ani itti bilbilu torbee kana keessa namatu jala waca mana ijaazaa jira waan ta'eef. Kanaaf maaluma manaa gootu, wanni ati manaa gootu maali? Dhalaa barbaada hojii dhiiseetiin gara manaa galte wannummaan ati gootu maali? Yoo mana galteetiin jette baasii malee wanni ati manaa gootu maali? Jedhee balaa itti buusa hamma dhumaatti na waliin tura. Ittiin bilbila. Hello? Assalamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaami? Nagaan. Alhamdulillah, wallahi akkam nagaa jira, wallahi alhamdulillah, akkamati? Alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi nagaa. Maali namni si jalaa waca jechuun sawwanii kan akkami sila dalagaa dhiisteetiin inni gara manaa galte moo maali namni akkatti si jalaa wacuuf? Haadha mana ijaazaa jira malee bobaan. Maal kale torbee kana guutuu jechuun guyyaan si bilbilu namni akkasumas si jalaa waca. Maali wadda si dalagaa dhiiftee isiniin gara manaa galtee mana wadda ati goortu maaltu jira, maal goota mana? Haadha mana ijaazaa jiran torbee kana guutuu kan jedhe. Guyyaa yookaan yoo an si bilbilu bakka dalagaa yoo jiraatte sagaleen tokko hin jiru. Bakka dalagaa jirtaa namni si jalaa wacu hin jiru. Amma haga torbee kanaa hagan sitti bilbilu yeroo maraa namni si jalaa waca. Mana ijaazaa jirtaa, ani sila mucaan eessa jira, magaalaa baheetiin magaalaa jira moo maali jedheetiin akkasitti yaadaa ture. Garuu amma ijoollee reefu tana yoo bilbileetiin ijoollee gaafadheetiin hin jedhu eessa jira, anillee kaleessa si waan siin bilbiliniif yoo gaafadheetiin hin jedhu bar muusan 15f deemaa mana jiraa naan jedhan. Ati dalaga badhiiftee wannummaan dalaga irraa si baasee gara manaa si galche mana si teessisu maali? Har'a kan ibboo har'a kan mana ijaazaa maal jira wanni jette homo akka kan inni miidhuu reefu kana deemaa baati tokko jira seene yoo mana. Kudha haay. Si ammallee sobdaa sil 15f deemaa jiran haga hojiirraa baheetiin hin jedhi mana taa'aa 15f deemaa. 15 kamaa jira. Samoonni waca dhageettee naannoo waca dhageettee. Amma seenuu biyya anan seenuu keessatti namoonni takkitti maqaa tokkoon hin ga'u. Ani. Eh? Sa'a tokko iyyuu ga'u akkamitti waja'uun amma anan seenuu ati dawwal. 15f deemte bar har'a jettee ka kijibu sila. Ji'a keessatti takkitti gara kanuma keessa iyyuu tanaan eessu siin jedha akka 15 tokko mana hojiitti baay'ee mana hojii jira. Wanni akkatti si kijibsiisu maali? Ati 15f deemtaa. Ji'a kana gaafa guyyaa lamatti galee jedhan, gaafa guyyaa lamatti galee haga ammaatitti kunoo guyyaa inuu 15 tartee jirtaa iyyuu haga ammaatti manuma taa'aa jedhani, maal manaa godhaa jedheetiin iyyuu ijoollee gaafadheetiin hin jedhu mana jiraa jechuun ijoolleelleen ija jechuun dalagaa dhiistee baate ijoollee hedduutu jira mana jiranii, shamarris dhiirtillee mana jiranii, nama hedduutu mana jiraa, eenyufaa jennaan ebalu ebalu naan jedhee himan. Ani wannummaan ati obboleessoo mana ati goortu ijoollee wajjin jechuun mallaqa baasii baasuudhaaf, mallaqa kan dalagattee harkaa qabdu yoo baasuudhaaf manatti galteetiin hin jette malee wannummaan ati manatti manaa goortu, wanni ati manatti galteetiin mana teettuuf maaltu jira? Jechuun wanni dhimma ijoollee nan galchisa. Dhimma ijoollee keessa nan galchin. Ana har'a galee har'a galuu kiyya. Mana hojiitti iyyuu har'a ol seenuu kiyya. Eenyutu akkana siin jedha? Namichi mataan akkas siin jedhe iyyuu. Ati amma namicha Maqaa isaa natti maaltu maa dallantaree ati jechuun wanni si dallansiisu tokko maaltu jiru? Wanni loltuuf takka hin jiru bara tasgabbiidhaan gaafii si gaafa na deebisi. Waan hin hojjete, waan hin jechuun hin hojjetin tokko waan hin argin akkamitti deebiin akkana dallanan hin qabu. Wanni si dallansiisu wan caqas yoo waan si dallansiisu hin jiru. Ani yoo maatiin na gaafatanillee yoo biyya bilbilullee dalagarra jiraa, dalagataa jiraa. Nama jechuun akka ijoolleellee olii gadi telefoonallee dhalatti bilbileetiin dhalallee barbaadu miti. Naamusaan taa'eetiin dalagataa jira. Kanaaf natu quba qaba. Isin yaadinaa jedhaanii ture maatiidhaan. Ati maal jetteetiin dalagarraa bultii 15dhaaf bultii 15 ga'u geetteetiin haga ammaatitti achii baatee hojiirraa baatee mana teettuuf maaluma dalagaan kan wannu maal ati manaa gootu maal? Bultii 15, bultii 15 jedhaan olii, bultii 15 eenyu siin jedhani? Obbo Bultii 15 har'a galuu kiyya mana hojii. Har'a galuu kiyya. Sila dhugaan dubbattu ati manni wanni si kijibsiisu maali? Wannummaan kijibduuf an bar kana dhibe, wanni kijibduuf dhugaa jettu afaan mi'eessitee raawwattee ammallee kijiba kana ga'u kijibda. Abboo, yoo ila argite nama biraa ebalutu siin jedhe, ebalutu mana jirta siin jedhe jedhi, qabatamaan akka si fidi malee jechuun mana kana jechuun yeroo har'a galuu kiyya miilli hanoo kana. Saa tokko hin geenne gosa saa tokko bira yoo amma seenee nama rattaa uteessite waan hunda kittidha. Amma shabakaa wali banuun kiyyaa. Ahaa, ijoolleen ni mina jetteen edaati. Ijoolleen itti ni mina, ijoolleen itti ni mina jetteen edaati. Mana dhaqinii miti. Anooyyuu jechuun yeroo ati ji'a 3 ji'a 4 teettu bayitii boqonnaa fudhadhu siin jedhaatiniin ture. Amma hay guyyaa takkitti bara hojiirra ooluun guyyaa takkitti waan guddaadha barati. Bultii 15 tokko muluu hojiirra baatee mana taa'uu jechuun maal jechuudha? Baasiin ati bultii akka kanaa keessatti baastu hagam fuura kan kee jechuun ati achitti yoo teette wanni ati baastu tokko hin jiru. Wannummaan ati akkatti mana teettee mallaqa akkanatti gadi naqxuuf maaltu jira? Maallaqa kam jennee mana taa'ee kenna kan nuni gaboo jedheen bakka kalaaf dhiisi tuqatu jirti kennarra. Kana jechuun nan jedha deebini. Wanni hay Wanti bal'ii. Wanni si aarsu maali? Kanaaf aarteetiin akkana jetta. Daawwattoota fi kabajamtoota kiyya, aaree jira, cufate, hojiirra illee hin bahu jechuun boqonnaa qaba waan ta'eef sababa saniin ba'e. An amma prank irratti dalagumaafin malee inni hojiirraa ba'eeti miti. Hin bilbilu, telefoona illee olii gadi namatti illee hin bilbilu. Kanaaf itti deebisee tiniin itti bilbila. Aaree tiniin cufate telefoona, kanaaf itti bilbilee. Hello? Hello? Maa cufatte silkii? Kanaaf waan kun kan dagatiin kan mana hin dandeenye haala galuu kiyya. Ay, maaliif cufattanii silkii? Dalagaa kan keetti si jalaa ba'ee bar, dalagaan keetti dalagaan kee waan dalagaa sitti waan ta'eef kanaaf ati silkii cufatta. Yaa? Obboleessoo warra ijoollee. Yaa? Namichuma akkas hin jedhe sana iyyuu fidi. Wanni amma telefoona si cufsiisu, wanni ati amma akkatti aarte, wanni akkatti aartee ati amma gubatteetii telefoona cuftuuf maali? Waan dalagdeefi bar. Namni tokko osoo ofii dalaguu baatte kolfitee lekkan hin dalagnee waan kana akkana akkana ani hin baane jettee dhugaa jirtu dubbatta. Wanni amma akkanatti akkana si godheetiin dallantee akkatti loltee ardii gabaabsiteetiin telefoona cufattuuf maaliif? Waan dalagde beekta. Maaliif ati wanni telefoona si cufsiisu maali? Kanaaf baga dalagee, baga dalagee, bakka dhiisite nagaa qabatamaa fide nan deebisu akka kanaas. Eebaluu siin jedhe sanatti ati waan baay'ee hin argine tokko akkam jettee eebaluu akkas ta'e akkas ta'e naan jedhe. Jette. Waan akkanaa sila duraan irratti beektamoo dura waan akkanaa garbummaa deemaatiin hin ture? Waan jechuudhaan duraan akka itti duraan si beekuu fi akka amma itti si arge jechi ijoolleen naan jettee fi beektaan amma yoo an sitti bilbilu torbee kana keessa yoo si bilbilu bakka wacaa ati jirtu kuni ragaa tokko ani jechuun ragaa ibaa sin barbaachisu iyyuu beektaa ijoollee teenya tas jala wajju. Kanaaf akkasii akkatti aartiin dalalanii fi prankii si godhe, prankidha. Prankii sirratti dalage. Prankii sirratti dalage. Hin cufatin itti daawwattootaan dhiifamaa jedhiin. Daawwattoota fi kabajamtoota kiyya, aaree jira, akka malee aaree telefoona cufatee jira. Jalqaballee cufee ture, ammallee cufateetiin jira. Ni aaree waan ta'eef dalaga irrallee hin bahu. Anatu bayiiti boqonnaa fudhadhu jechaanitti niin ture. Kanaaf akka jechuun wanni kun yeroo namni akkanuma akkuma amma isaan jechuun jedhe kana namni dalagullee guutee jira. Maaliif dalagaa dalaganii achi sababa dhalaatiin baaniitiin manatti waan harkaa qaban fixanii gaafa dalagatti deebi'an dalagaa seerallee hin ari'an waan ta'eef kanaaf harki isaanii qullatti hafa. Akka isiniin jedha akka barnoota isiniif ta'u abdii guddaan qaba. Hamma viidiyoo ibaatii walitti deebinutti. Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.